بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل كل نفس ذائقة الموت، والصلاة والسلام على رسوله القائل أكثروا ذكر هادم اللذات، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. بسم الله ننجل كبا مكا ربي قفتا جبا ربي نفسي الرس الربا قرقر سكيتين اللب. تبارك رب العزة خالق الموت والحياة ليبلو المخلوقات المكلف والمكلفات، ليجزي بالجنات من يأتي بالحسنات ويجزي بالعقوبات من يعمل بالسيئات. دعا كان أومي ربما قرمات في المنما إن يتجين ساقارما إن يتمو أجاندما نما جرو قدميسا رزقي فجي فمريسا جناب قارماسا مليكان نفيت بريسا. كل نفس ذائقة الموت ننجري قرآن كيستي تكون دنيا رتي أمو إنفون فلدرتي. آدم irraa du'aa dhufee nabii isaa qofa tafee innuu ganaa du'a dhufee umrii isaa fafte cufe. Dargaggoon jaarsatti beekaa jaarsi immoo qeerroo shakkaa hin jiru kan of kennu takkaa hunduu nama biraatti akeeka. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. Du'a ammaa irraa kan dur wayyaa inni durii duuti faayaa garuu inni ammaa ta'e ammayyaa argaa jirtan kunoo biyya. Dur namni dhukkubsatee machallaarraa gangalatee erga ahliin qaddamatee du'a yoo isiin qadaa taate. Amma kan fayyaa ture kaleessaa arra du'e jechuu dhageessaa keessattuu ijoolleen dargaggeessaa akkam garaa nama meessa. Jabanni nabiin rahmataa du'a dhikkootu baay'ata jedhan ga'e yaa ummataa qiyaamaan geesse fakkaata. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. Sababni mawta alfujaa baay'atee dhabe ilaajaa meeqannahee ta'e fajajaa rabbi nu baafadhu naja. Keessattuu balaan konkolaataa guyyaa guyyaan nu mudata lubbuu meeqa galaafataa argaa jirtan yaa ummata. Ebalu du'e jechuun faffaca'ee gariin bilbilaan nagahee naasuudhaan namni wal gahee akkas jedhaa bira taa'e. Dhufnee jirraa hundee ahlii al tokko kan ittiin ulaalee sana booda feetu galii jennaan didee falli maali. Duraana toonu simattaa baga nagaan dhuftan jettaa baay'ee gammaddee seeqqattaa amma garuu maaf callistaa. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. Akkaataa isaa wallaalanii dammaqsuudhaaf yayyaalanii sosochoosanii ilaalanii akkas jechuu eegalanii. Ormaa mitii nu xaaliidha haadhaaf ilmuuf abbaadha obboleettiif obbolaadha gariin immoo hiriyaadha. Jennaan ammas didee taa'ee duuti isaa qurxii ta'e aaliin garaa muree kahee boohuu jalqabe wal gahe. Ayii nan jiraadhaaf jecha kaatee halkaniif guyyaa dhamaate erga jireenyatti baatee dhiiftee du'aan biraa kaate. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. Utuu waan as si deebisee jennaan lubbuu siif liqeessee ati dhuftee xinnoo teessee na gammachiisa guddisee. Ayii garuu akkaataatu dhibee siif gubadheen dadhabee duuti kan kee ana gubee qalbiin kan koo baay'ee cabe. Atoo ammallee ijoollee michuu kan koo yaa jaalallee addaan bahuun keenyan tollee murtii rabbii ta'eef malee. Gubatanii gubatanii amanuufuu rakkatanii giddii taanaan fudhatanii janaazaa isaa ijaan arganii. Innuu fayyaatu manaa kahee nan deebi'aa jedhaa bahee garuu du'aa tol deebihee kanaaf dubbiin rakkoo ta'e. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. Waan godhan erga dhabanii mudhii jaraa hidhatanii ahliif ollaa wal waammatanii boolla qotuu eegalanii. Qoqophaa galli gahee jennaan aaliin hundi ka'ee wal argaan isa xumuraa ta'ee galee laalee gadi ba'e. Nagaatti gaa jedhe marti addaan baanee duniyaa irratti wal argaan keenya qiyaamaatti haa ta'u jannata keessatti. Taraa gurmuutti si baataa si fidanii bakka salaataa imaamni. Gariin ol kahee dhaabata, daynii kan kee sii gaafata. Gariin namaa lafaa kahee daynii qabu lakkaahee, aaliin kan kee waasii tahee jennaan salaate wal gahe. Ammas gurmuutti baatanii fidanii boollaan si gahanii, laadii keddaan si'atanii ofii ol bahan suutaanii. Gariin biyyoo gad darbataa, gariin miillaan sitti dhiitaa, takkatu boolla kee guutaa, giddiin garaa si jabaata. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. Akkamitti ilaaltan jarri dukkanatti gaafa qabrii, guyyaa gaafa ormaaf firrii nutti cufee galu barri. Guyyatti gaafa seentu kaa mana galtee beenne takka, guyyatti gaafa naatu kaa ijaan agartee malaayikaa. Galgalatti gaafa duutan, gaafa kophaa laadii buutan, dura booda mirga bitaan gaafa dhabdan bakka baatan. Akkam jettan laata jarri waa'ee dukkana qabrii, guyyatti gaafa ormaaf firrii kophaa kan kee cufu barri. Yeroo dhufu malaayikaan si gaafachuuf man rabbuka, guyyatti gaafa mudattu kaa waan argiteen beenne takka. Boolli dukkanan qabu ifaa, ammoo yoom dukkana qofaa, bineensa akka jawwee bofaa kophaa kan kee sitti dhufa. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. Erga qabriin xumuramee, meeshaan walitti harame, aaliin hundi guurame, gara qe'ee isaatti godhame. Akkas jedhaa ahliin wal gahee, guyyaa addaan baanee kahee, jiruun kan keenya faffacahee, qe'een kan keenya mukaa'e. Hayii abbaa kiyyaa qaalii namaa, addaan baanee jirra hamma, inshaa Allah wal garra qiyaamaa, jannata keessatti wal waama. Harmee kan koo agartuu kiyyaa, addaan baanee mallaaf wayyaa, ansi dabeen argadhu fayyaa, dukkanaahee jiruun kiyyaa. Maaliif kophaatti nagattee, anaan eenyutti na laatte, si malee maalan qaba jettee akkas garaa natti jabaatte. Anoo amala kee beekaa, garaa natti hin jabaattu takka, tarii rabbitti na dhiifte kaa, akkas taanaan bareeda kaa. Erga nurraa addaan baatee namni hunduu nu baqate, mana yatiimaa fakkaate, mukuun baay'ee nu jabaate. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. Warri duraan sababa kee dhufaa turan mana kan kee, ati duunaan achiin sokkee dagataniiru maatii kan kee. Hiyyoonni kee ormaaf firaa dhufaa turan tara taraa, nu baqatan hunduu har'aa dhufee nu hin laalu tokkoon jara. Erga duutee seenta qabrii, faffacaanee maatiin marri, gammachuu qabnu akka durii, gaddaa teenyaa yeroo hari. Erga taddaan baate narraa ahlii dabee kophaa jira, hin qabu bar ormaaf firaa, hunduu qaata dhiise narraa. Hammamuu beela'ee dheebodhu, daaree dhabus waan an uffadhu, nama rakkoon itti madhu hin qabu kan ittiin maryadhu. Si qofa kan hubatu, beelaaf dheebuu koo iyyaafatu, gariin garaa jajjabaatu, gara kan koo hin mil'atu. Bakka guddaan naga'uuf jettee hedduu laffaatee cinqamtee, garuu jidduun duuti dhuftee hawwii kan kee addaan kutte. Kunoo har'a eebbifame, garuu siturraa dhabame, maal gooda booda kan kee eebbifame jedhee garaan na raafame. Yeroo namni qabu firaa taraa adeemu wal biraa, ati dhibuun ana biraa gubee na laalesse gara. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. Jarri qabriini dubbataa, rakkoo ofii ibsataa, ahlii ofiitti kurrifataa, akkas jedhee dudubbata. Anduunaan boolla qottee kophaa achitti nagattee ture, erga na dagattee maaliif garaa na jabaatte? Atoo dur garaan jabaattu, yoon si waamin callistu, har'a maaliif hin awwaattu, maaliif rabbii naaf hin kadhattu? Qabriin keessi sii dukkanaa, hojii du'aa keetiin ibsannaa, osoo jirtuu maaf rakkannaa, maaliif dukkanaan jiraannaa? Hojiin kan kee ni fidamaa, yoo hojjette waan haraamaa, alii kan keetiin naan jedhama, sababa kan keen cannaqama. Kayriin kan kees narra dhufaa, gaafas gammadeen kolfa, badhaasa guddaan na dhufa, ulaa sharrii narraa cufa. Kanaaf kayriirraan baqatiin, bakka hajaa hin dhaabbatin, yaa lammii koon fagaatiin, du'aa keetiin nan dagatin. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. Du'a baay'isaa yaadadhaa, warri qabdanuuf gaafadhaa, warri ilmuuf abbaa faadhaa, osoon dhabee maalan godha? Dikka duniyaan gowwoomtanii hojii akiraa dagattanii qabrii galaa malee kaatanii hin dhufinaani salphattanii. Nutuu jiruu dhugaa seenee walitti qabnee duukaa dhamaanee erga guurree tullee kaanee osoo nyaatiin biraa kaaneen osoo hin taane biyya gantuu maaliif du'arraa nu nambifattu akkuma isiif taane maraatu maaliif gatii nuuf hin kaffaltu. Isheef jecha wal dorgomnee aaliif ollaa gannee hedduu isaa of dagannee waan akiraa hin dalaganne. Waan duniyaarra turru seenee hojjannee hojii rabbiin feene gariin haqqii yatiimaa fuune beela keessa jara buufne. Jarri qabus kayrii jabaa dabalachuu dhabuu gaabbaa as deebi'uuf duniyaa gubbaa yaadee garuu carraa dhaba. Kanaaf kan keenya dhabe farraa isin immoo qabdu carraa fakkii fudhaa kan keenyarraa galaa qopheeffadhaa har'a. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. Dheebuu duniyaatiin qabamne waa'ee akhiraa qubadamne zambii meeqaata malaaqanne tobbachuuf illee giroo dhabne maqaa muslimaa baafanne bakka nuuf hin malle dhaabanne ofii kan keenyaaf ajanne diinii gaarii arrabsiifne. Garii wayyaa beekaa uffate islaamummaa da'eeffate haqqi namaa galaafate zallamee wallaalaatti taphate. Gariin osoo qabuu beekumsaa xiiqiif karaa haqqii dhoksaa wallaalaa waan beekne tasaa beekumsa isaatiin namaasa. Jaahila waan beekne wamaa lafaa ka'e tayaalimaa wallaalaa duudaa jaamaa gowwoomsaa jira yaa namaa. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. Diliin guunnaan lafaarii dachee sochoose kirkirri lafti citee bakka garii kunuu argaa jirtan jarri. Qalbiin keenya tasa gogdee kirkirallee haajaa dhabdee keessa bahee kan gammadee gadduu dhiiseetti qallade. Haadhaaf abbaatuuf dagatee ilmoo of bira kaayyatee sirba banee dhaggeeffatee jennaan isiin jalaa barte. Osoo qabduu haadhaaf abbaa ijoolleen dhabdee daba ilmoo muslimaa dhiiraaf durbaa yeelloo dhabee ka'ee sirba. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. Aalimni hidhame arrabaa jaahilatu iyyee lallabaa ummata fuuldura of dhaabaa beekaa qabee gara duubaa. Gariin miidiyaatti ol bahee feemasummaa beekumsa sehee beekaa arrabsa lafaa ka'ee jecha ajaa irra kaa'e. Gariin ustaaza fakkaatee diinii rabbii gurguratee ustaaza diiniif dhaabbatee maqaa jaraa galaafate. Dubartiin islaamummaa baattee nasaaraaf yahudaa fakkaatte wayyaa haphii surree uffattee bakkee oolti qullaa baate. Dargaggoon diiniif ta'e alagaa waan haraamaa duukaa fiigaa biiraa farshoo kamrii dhugaa halkan guyyaa isa daguugaa. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. Dureessi kuufee garmaame afaan hiyyeessaa luugame sodaachifnaan itti aggaame miskiinaaf hiyyeessaa game. Rahmatummaan bade lafarraa keessattuu kan mana kiraa namuu hamma jiru walirraa amrii cimsee walazzabaara. Zinaan ardiirra bal'atee ilmoo zinaan lafa guutee haati ilmoo fi argattee akka haraatti baaftee gatte. Waan ijoolleen diyaaspooraa keessattuu kan jara shamaraa hojjettee dafqasii xuruuraa jalaa nyaatee ittiin koora. Lafaaf mana gurguratee deebi'ee mormee dhoowwatee qabeenya gurguree birree nyaatee deebisee lammii gurgurate. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. Dhiiratu afaan mi'eeffatee sobee dubartii gowwoomfatee waan barbaade gargatee dhiisee deemaa kophaa gate. Mukaaf tuubii fuudhee daakee gurgurraa nyaataa waliin makee osoo hin barin bitee bakkee dhukkubsatee nyaate dhukkee. Dubartiin of fakkeessitee nagaa sobdee dhiira duukaa fiigaa qooddachuudhaaf qabeenya lagaa sobdee himatti jaalala dhugaa. Akkas jedhan sayyidul waraan izan nafsu fi qarqaraa inna lilmawti la sakaraa hin fuudhamtuu ta'ubaan bara. Haa tobbannuu lakkii jarri osoo hin cufamin ulaan khayrii hojjanna dhiifne sharrii hammasitti qabna carraa gaarii. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. Osoo jirtuu duniyaa keessa amaanaaf dayni obboleessa dafa abbaatti deebisa osoo hin ga'iin kaffaltiinsa. Rabbiin zambii shirkiin alaa hunda siif dhiisuu isaan mala, garuu haqa jidduu obbolaa awfii dhibnaan ni kaffala. أكثروا ذكر هادم اللذات, du'a lazzaa kuttuu karaatti bareechaa yaadadhaati, yaadachuun si faayidaa taati. Kitaaba keenya nu tolchi, hojii kan keenya nu bareechi, azaaba kee nu offolchi, jannata alfirdoosin nu galchi. رب قني من الشر ومن عذاب القبر ومن نكير ومنكر وثبتني على الخير. رب قني من الشر ومن عذاب القبر ومن نكير ومنكر وثبتني على الخير. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين. الله الله يا ربنا طول لنا أعمارنا واغفر لمن مات منا ولجميع المسلمين.